Nageenyi dhabamu salaam jechuu wayyaa assalaamu alaikum hundi ilmaan hayyaa kam nagaa jirtu ani ofii fayyaa kan ala jirtaniif ammas warri biyyaa kan kaabaa fi kibbaa warri bahaaf dhiyaa kan umriin na caaltan ammas kan hiriyaa baga har'a geessan jiraatuma wayya jirraarra geenyee kanaalee jiraannaa ilmaan nafxanyootaa kanan sodaatinaa haatu qabnu malee loluu itti beennaa akka kanniisaatti ilkeetti buqqifna likki keenyan barre nafxanyaan maan turii borko maffa malee ilmaan wasaaddarii humna qeerroo walloo laaftuu see jarrii armaa achi barta waasin gootu dhiirrii heesnii dhumattee baranuma barri kan beekuni beekaa wallaalaa barsiisaa sagalee ol fuudhaa itti dhageessisaa jamaa harkaan qabaa itti agarsiisaa nuti qeerroo walloo nafxanyaadhaaf irsa Kumando uumamaan rabbiin nu leenjisee ummata keenya kana maali yoonan faarsee warra sattir kannaa rabbiin irree cimsee luyyaayiliin baanan dadhabeetti dhiise warri sanattalee sangaa nyaatu ciisee humna addaa jedhee maqaa ofitti baase warra nu malee dhaaquufni ija bassee leenja ribee ciisu tuqee ofitti kaase qeerroon ilmaan walloo qabee toobachiise nagarsiise rabbiin dhiira caalu warra mudhiidhatee biyya isaatiif lolu warra ilmaan nafxanyaadhaa biitti mogoluu karama fedheenu injifannoon galu Qeerroon abbaa dalgoo gaafa soqolatee warri sinariinaaf karoora baafatee waan ittiin nu dhahu meeshaa qopheeffatee kan akka matarayyaas makiinaaf fe'atee walloo dhahuuf dhufe karaa gaggaafatee osoo bakka hin gahin dachiin isaan cite. Silaa hedduun dhumee kan hafe baqatee xiyyitaa kimmalii hudduutti baadhatee gondoritti galee walloodhaa fe'ate. Lafti walloo diidaa amma xuhaarame nafxanyaan akka zubaalaa biyyarraa gubame. Hujjaadhaan barbaadiin lafti xuhaarame bakkuma feetetti kottaa salaadhume. Waardiyyaa taatanii biyyaaf taatan dallaa waan jedhuun qabu wajjin oolaa bulaa firaa dagaagaa walirraan qaxxala. Galata isaanii waman jedhuun dhabee warra akka zubaalaatti naftanyoota gubee warra biyyaaf falmee ofii lubbuu dhabee nuyi aduu baasee dukkana kee darbe. Hawwiin isaanii guddaan tokko bilisummaa dhaloonni ol deemu kun hin baatin gabrummaa jechaa solfa falmanii ita'an dhabama. Rabbiin araamatuu fi kadhaa araarama nutu ammoo baasaa kan isaanii guba. Waan ilma namaa uumaa namaan gootu nuyi rahmata isaa isaanii kadhatu. Rabbiin hin danda'a siniif haa raamatu sinitti haa ifu siniif haa bal'atu warra biyyaaf falme rabbiin haa jannatu. Gattaa'een barreessu ariitiinan jee asumattan dhaaba'ee ganaa dhaga'ee hammarraanaaf gale waa xiqqoo haasa'ee bal'inaanan jedhaa gaafan gadi taa'ee bal'inaanan jedhaa gaafan gadi taa'ee galatooma.